Ammallee arrabsutti hin jirtu ta Abdii baalagummaadha. Akka fedhettuu ni tasarrafan. An ammaas isa wayii godhaa miti. Abdii kana wayiin godhaa miti. Jaarsa namaa an amma yoo wayiin godha jedhu atuu narra ilaaltanii hin beekaa. Laa waa godhichaa jirtu bara amma an duraanis akka inni waa godhani bakka namni waa godhullee inni illee hin fadhu. Galatoomi. Isa dhiisi ilmoo Oromoo takkaa waan waarra yaadu hin fadhu. Laa Akkanaatii balloodhaas hin komatin waa tanaa jecha sirraa fagaatee isin qabu. Anumaa tooti achi jiraadhu. Akkam taate jeenan gaafatin. Dhugaa tasanii ittiin hima. Akka nama takkaattis na cinaa dhaabbate odoon isa komadheen ta'e antaniin komadhee xiqqishootti haara iftuufaadha malee an balloo yaanii maaliif Taa'iftuu bar waan- eessarra geessee akkam naan jiiniidha malee waan biraatiif isitti naan. Rabbi kheyrii haa godhu sheektichi tokkollee biiftuu kaa gaafa abdummaan jaalatu ni beektaansa. Biiftuu katti fide sheektisan ana. Tamaam namicharrallee dawalee namichi as hin jiru bikka fagoon jira. Gizeen dhufun beeku gaafaan dhufe naa sii dawwalaadha. Sheetichilleen akkas naan jee jechuudha. Sheetichi maashaa Allah namuma jechuu quraanu bichaa si qaree waan si jirus akkuma sirraa baasa malee mushi ani nama ani sheekha akkana akkana ta'e waan akkanaa naa fidi hoolaa akkanaa naa fidi jedhu miti. Rabbiin nama fayyisa wahuma akkanaa godhu siin jaa jechuudha. Balloon arra bahar dhukkubeeti qoobda. Baharni dhukkuba baharni nama sammuun tuqame jechuudha. Anuu arra balloo gaa nam meeqaan duniyaa tana biraa yaanu naaf inni kaa wal taane jechuudha. Nam meeqaan duniyaa biraa yaanu maaliif isaan walitti dhiyaatan gandaanis nam meeqaan duniyaa biraa yaanu anis waan hin sii dhiyaadhuun si dhufu jira. Ati duniyaa bira dhaqi anis achiin taa'aadhaan anis akkasitti achi warra madee taa'u jirra. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree haree itti hirmaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya ka onnee irraa burqe isin bira haa ga'uun jaa duniyaa gaafadhu salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi hordoftoota keenya dachaanee dhufnee jirra. Chaayinaala biraa irratti argamna alhamdulillah. Rabbi takka illee haa tolchu duniyaa teenya egaa khayruma rabbi haa dubbiin teetunis garana nyaatu jirti. Akkami kaleellee hin dhufne beekta haajaan na qabe haajaa san jechaan bikka biraattiin kute miciyyoo iftuu san biraas achiis hin dhaqe toora halkan keessa bikka biraa dalagaa takka kuteetiin achumarraa achuma kutee'u dhufuun dhaqqabne. Akkami du'a amma silaati du'aan sii godhanii har'a ofirraa jijjiirte. Dheengadda Kaleen guyyaa duraanii dhufe jeen taa'e. Dheengadda guyyaa ta'e akka manaa geessisan du'aan akananituman kalee dhaqee shaashaa firra jijjiire. Ka guyyaa san dawaa lumaan fuunee Amma narraa jijjiire. Kaleedha kalee dawaa sii kananii jechuudha. Du'aan akananii ara shaashaa narraa Muna jijjiire. shaashaa nuyi kan madhiinnu sirraa massaame sirraatti argamu haareen moo maali? Laa haareetti wanti carqii tana adii tana gartee narraa jijjiiraniiti. Halaas amma guyyaa 2 booda du'aa goggodhi. Ihaa jaartii ka'ee jaartii tee maa tumtaa je'ee akka isiitti dhash godhuun waan narraa hillee barbaachisaa miti. Duniyaa feetullee natti aari dhugaan sii hima. Maaliif waan biyya tana keessa deemaa waliin ni beeyna. Namni arra yoon isa waa godhe aboo ati jaarsaa jaartiidha isaan kuni ati maal jidduu qabdaa'u jaan ni beeyta akka akkas taatees. An ammallee inshaa Allah rabbi isallee naa haa qaceelchu an ammallee walitti wal tahuu keessan walitti isin deebisuu namni kun wal loleef asiin addan baafatu. Atummaan taniin si bira kaadhe san atilleen naa guutu jirta alhamdulillah. Hin arrabsinii dhageessi atilleen si keessa gayyaatee an jaarsa kiyya arra booda hin arrabsuu ilmuma dhiiraa hun arrabsuu jette intala namaati ati. Dhugumatti maal beektaa? Arraba dhaabdee jirta. Siin harkaa sirra sirraa hin gammadu jira viidiyoo ta'e isinii jalaan dalagaan. Isii abdi kana ka dhufee akkana si darru abdii kun akkana abdi kana godha jettee arrabsu takkaan garre alhamdulillah maal ni beektaa? Arra wa'aanni isatti haafu malee sitti nafin nama takka waa jala galchuu bareedaa. Isa arrabsee wanti jedhe inni na arrabsite hoggu takka huccuu tiyya cirtiyya sababa adda addaatiin natti as ba'u jiraami arraba saniis isarraa dhiise yoo anuma dhiise jeeti beekadhoon deebii ammaas dhiira guyyaa san shugguxii yoo na fidde siif iftuun sanis himii jeetitti lubburra dhadhiisu jira an san lubbutii adda bara malee hinillee himu jechuun nama waliin fixuudha jaamti sayyoo naa himuu taate malee hin himu an jeetiin sodaachisa malee nuti isa waa goosisuu godhuuf san naa galte silaa guyya sanuu kaa waa goosisuu ta'e guyya san waa goosifta san naa galte garuu mucaa san an mush isaa miti isa yoo miti inni ni miidha dhugaadha maaliif isa mucaan dhugatti fakkaata kaa yoo amma silaan jiraanne abdi takka wayii ta'a takka isaa walitti utalanii. Diina nama biraa araba faatti fideefaa ijaa godhuu gochuu qaba malee kuni mucaan nama keenya nama gurraacha Garuu antaniin siin jiru dunaa teenya. Inni adda walee kalee kiyyanee laan kaasu ajaa'iba. Ifiin adda walee waan naan ji'awu awoo birraa Miciyyoon tun mucaan san na duraa baduu deemu mucaan akkasi shuguxiin na dhufe sani san maal je'ee naa haasawa inni. Ati isan garsiisin. Ana qaan siima abdii natti haa aaru an. Fedhullee natti aaru. Maaliif arra dhiirti tun yoo hordoftoota walit dhufte dhugumatti wal fixan. Maaliif shuguxiidhaan dhufe inniniis ilma dhiiraati firraan hafu. Akkami shuguxiidhaan jaartii tiyyaa achi natti dhufte jee waa godhuu malaa jechuu. Namni ka dura rifachiiserra ka booda waa belleessutu bada hordoftoota. An tanaafuu nimin fedhu abdi natti aaru hogguu sanu an yoon beekee yoo sitti himuun jeen. San jechuun siin sodaachisuuf himte if keessa oofuu dhiisi saniin irraa fachuu dadhabeedha minni je'eetu mana cufate irra doonoo ilaan kaasu ka'ee rabbi haa godhu yoon dhaqees manaan arkuu jechuu kiyyaanis dalagaan tiyya zaamaleen irraa baha takkanaati hordoftoota hunoo duniyaan amma kara wayyaa deebaa jirti kaleellee dhaqeetiin firraa qayyare arrallee dhaqee kunoo narra nashafanii inumaa arra wayyaadha Dawaas naa kananii dawaas itti naa idanii dawaan firra buusuus naa itti idaniitiin dhufeetti kanuma gubbaan ifi buuseetti. Inshallah ni fayyiti humaan taatu takka naati ammaasi duniyaa teenya wahiin takka naasoo fedhe kalee eda viidiyoo tee ilaalee jiraan. Tamaam eda viidiyoo tee ilaaleetiin jira balloo kana dhugaadha waan kana duraan na dura isaa keessa jiraa'u isarratti itti dhufeemi tanaafuu balloon arra bahar dhukkubeeti qoobda baharni dhukkuba baharni nama sammuun tuqame jechuu. Anuu arraba loogaa nam meeqaan duniyaa tana biraa yaanu naaf inni kaa wal taane jechuun nam meeqaan duniyaa biraa yaanu maaliif isaan walit dhiyaatan gandaaniis nam meeqaan duniyaa biraa yaanu anis waanin sii dhiyaadhuun si dhufu jira ati duniyaa bira dhaqi anis achiin taa'adhan anis akkasitti achi warra madee taa'u jirra rabbi kheyri haa godhu sheektichi tokkollee bahar ka namicha biiftuu ka gaafa abdummaan jaalatu ni beeytaansa biiftuu katti fide sheektisan ana. Tamaam namicharrallee dawalee namichi as hin jiru bikka fagoon jira gizeen dhufun beeku gaafaan dhufe naa sii dawwalaadha. Sheetichilleen akkas naan jechuu sheetichi maashaa Allah namuma jechuu quraanu bichaa si qaree waan si jirus akkuma sirraa baasa malee mush yaani nama ani sheekha akkana akkana ta'e waan akkanaa naa fidi hoolaa akkanaa naa fidi jedhu miti rabbiin nama fayyisa wahuma akkanaa godhu siin jaa jechuudha nama shirkiitii Inni miti. masla maraatee fatihaadha jechuudha. Moo baalagummaa akka ba'aa. La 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 san dhugaadha dhugaadha if hin beeku if hin beeku an amma Tilifoonaanuu yoon dawwaleef. Amma barka abdiis abdi baariis wallaaleti wallaalaan fatiyaa tume. Abdiis wallaalaan wallaalaan Abdi baalagummaa. Wallaalaan na tume kana jettanii uleedhaan nu najeessisina isaas baalagummaa abdiis baalagummaa. Dhagee an kana siin hin jenne dhageeffadhu abdi baalagummaa malee maraatummaa mittun. Abdi baalagummaa. Baaris maraatummaa hin qabu. Bahar laa bahar mee meenaa siin jee. Bahar Isaan lachuu ni beek maraatummaa yaa qaban. ife yaa duniyaa teenya ni beekta. Maraataan jaartiin tumuun dhiisi kaasa. Mee maaliifin siin jee ni beektaa mee maaliif siin jee beektaa. Qabu tanaa tana tanattiin sheekarrattuu dawwalee hin dee'e ammaan fatiyaanuu naan hin jenne namuu naan hin jenne sheetichuma saniin dawwalee hubadhe bichaadha sii galee sheetichuma saniin dawwalee hubadhe as hin jiru naan jee bikka fagoon jira gaafaan dhufe naa sii deebisaadha sheetichi. Silaa sheekticha bira geessanii duba dhalaa waatti godhe jamoonni maraate jenna. Bar jechuu haa san kaa isaa beeka. Bar namichi kana akkana hin jiru dawuma godhaaf waan waan san fashalchiisaa malee abaluu waatti godhe je'ee siin himu. Bar kaa abaluu waatti godhe siin je'ee siin himu kun warra shirkiiti bar. Rabbi malee kana nam takka hin beeku. Kuni namichi waanuma waan kana shafalchiisaa quraana rabbii itti qara'ee dawaa kannaaf kanuma duniyaa teenya. Taniin siin jee malee waan biraatii miti. Ta bahar irra jirti rabbi irraa haa Rabbi haa kaasu fayyisu. waan itti godhe ililliis jechuu hin dandeenyu nama biraatis jechuu hin dandeenyu sheekuma geessinee yoo sheekni san dhufe gartaami bikka san akkatti geessinu waa hiinee geessinuu inni namaa kunoo akkanatti balloo akkanatti dheengadda kalee misa kalee akkana mure nama akkanatti viigoo dhaqan sangaa itti moddummaatanii qabanii hidhanii sheeti san bira geessanii dawaa san obaasanii hanga inni fayyutti achumatti wallaanan insha Allahu ta'ala sheeti deeole sheetichi bikka fagoon jira naan jee gaafaan dhufetti boruu iftaanii torbaan 2 ta'a baati ta'a Allahu alam rabb garuu haajaa jabdu fi jeeni ati dhufnaan naa si dawwal naan jee rabbi kheera hangas dura yoonu nuu fayyees alhamdulillah rabbi nuu fayyise jechuu kiyyaaf hin jee takka naatii balloodhaas hin komatin waa tanaa jecha sirraa fagaatee sin qabu anumaa tootis achi jiraadhu akkam taate jee nan gaafatin ee dhugaa tasanii ittiin hima ee akka nama takkaattis na cinaa dhaabbate Sa. Odoon isa komadheen ta'e antaniin komadhee xiqishotti haara iftuufaadha malee an balloo yaani maaliif Ta'iftuu bar waan eessarra geessee akkam naan jiiniidha malee waan biraatiif isitti naarre. Balloo. Ta'iftuudhaa Akka bar. ta'e inni quba qabu ta'e inni jala deemu jirus arkutti hin jira. Fiidiyoo baarii hojii gadhiisu jiranis arkutti hin jira. Mashkuulumarra jira. Mashkuularra jira inni inni Sanumallee taadda amma taatee amma gaa sababa isaatti inni kun balloo fi siidduu maaltu jira jaa akkamitti deebi'ee duniyaa nan gaafatiniidha bara. Ilaala amma maal ni beektaa taballoo ta baharii fi tee adda akkamiin naan jii atis dhuga rorroo sirra deemu jira garuu kun mataa tuqame sii galee duniyaa teenya. Ka gana mataa tuqame. Inshallah Ammoo ta rabbi haa abdii fayyisu. ta abdii garuu baalagummaadha tun dhibbarraa dhibbatti bar haqa kee si harkeetiin jira duraan haqa kee bahee fudhadhullee ati maa arrabsa jeetiin dullollee ammallee arrabsutti hin jirtu ta abdii baalagummaadha. Akka fedhettuu ni tasarrafan. An ammaas isa wahiin godhaa miti. Abdii kana wahiin godhaa miti. Jaarsa namaa an amma yoo wahiin godha jedhu atuu narra ilaaltaniin beeka. Laa waa godhichaa jirtu bara amma an duraanis akka inni waa godhani bakka namni waa godhullee ni illee hin fadhu. Galatoomi. Isa dhiisi ilma Oromoo takkaa waan waarra yaaduun fadhu. Laakiin roorroon ammaatte. Roorroon ammaatte keessaa achi si Duniyaa baasti. haqa qabda godhu gatte. La roorroon ammaatte keessaa achi si baatti. Keessaa Roorroo jiru. hammaateetu amma duraas amma inni akka waan isa tumsiisee jeetti dhiira sanii mijee na dhaadata malee. Amma inni illee shuguxii san Anguma shuguxii sanuu shuguxii sani kan inni silaa telefoona sana inni naa kan nuti yoo akkanatti tuqaa isaa hin jiru ni beekta dhugaa dubbachuudha. Amma namni Maasha Allah. isa malee Jaarsi yeroo kajeelcha. qabdu duniyaan jaarsarraa naftu haa jiruus hedduun Yaa boo hedduu jira ka beekadhu. fedhe haa jiru abbaa Odoon ilmaan isarraa keetiiti. hafuu hin ta'in arroorruma ilma dhiiraa irratti hin fadhu. Ilma dhiiraa nama na roorrise bichaa roorroo isaa jaalladha malee nama na roorrisin arroorroo isaa ilma Oromoo takka hin fadhu. Duniyaa Dhugaa ati waan kee ta'an siin beeka akka haqa keetirra duutus akka firraa nafnes jechuu namni sirra jiraachuu baatu akka kaatee waa falmattu niin beekan haqarra dhaabbattee deemta siin beeka garuu jaarsa keetumaa'u arra silaa nama biraa taate marxifattee dheeyxee ballii beeka garuu jaarsuma kee abbaa ilmoo kiyyaati iddoo natti deebi'uun walitti deebi'uun oolluu hanganumaa yaaduun kee wallaahi dhibbatti gartaami galatoomi mee dhagee galatoomiin siin jaa galatoomiin siin jaa Anama ati fayyaa talafee tiyyaan kana barbaadan bira. Wallahi fayyaa si tiyyaan si jala kana naa malee. deema ati ammallee naa sila deemee akkaan si wallaanuuf si wallaana ammaasis waan si baase kana waan si sirraa illee fuudhee si baasu jiru kana gartaami abdi irrumaahin sii deebise inshaallah Fayyaan tana keessa nu dhufte beekadhu fayyaa rabbii numa fidaa ati mallee mee hin ji'iniititi yaa duniyaa teenya rabbi kheyrii haa godhu ati intala dhalaa waa taateef si gorsu jira maaliif dhalaan tun naamusaan tolti hiiji naamusaan tolti maaliif arraan tana dhala jechuun bikka hunda mi'eessuu qabdi malee waa hunda booreessuu hin qabduu siin jee tamaam dhalaan bikka hunda mi'aawuu qabdu tanaafuu ati sirraan eeggamu innummaan baxraanummaa isaatti fu'ee booda ifirra qaanfateeti innummaan miila kee jala kufuu ta'a. Sun waan beekama waan dhiirarraa dhiirti akkana taa'uti. Dhiib jetteeti boodatti if garti jechuudha. Saboo eessattiin deemu jira eessarraa hin dhufe maaliin taheetutu itti dhagamu ta'a. An ammallee abdi siin taniin sii dhaamu. If dura if duuba waan irra dabarte gartaami if duuba kee namni dhiirtin san irraanfattu namaa miti waan keessa kutte ni beekti. Jaarti jechuun akka haadhaa akka obboleetii waa hunda sii taate adeeroon. Haqaan siim haadha ilmaanii jechuun safaaxaa miti. Bikka haadhaa buuteeti, bikka obboleettii buutee, bikka nama keetii sii buutee si hojji jiraachuu jirti. Akkanatti kaa ati tumtellee hamtuu tee haasawatti hin jirtu adeeroo ni gartaan. Duniyaan hamtuu tee dubbachuutti hin jirtu. Haasawaa wajjaasoo keessattis isa tuquun fedhuu malee kara sanis sirraa hin ka'e. Arra silaa an dheengadda abdi akka si dheetti ka'eeniin dhaha jee akka ati nan mufattu. Dhibbarraa dhibbatti hin beekan nama bolaal waan akkanaa hedduu seenee. Inni na roorrisee yoo akkasitti amma gisee inni akkasitti na dha'u san tara Ala wal finne ala wal finne bar ala eega asirraa akkuma akkumaan darbinee asiin ala ala waliin banetti eega ala bane walitti tutanne. Duniyaatu tunatti aarattee ta'een kan inni akkasitti natti munadhiiste. Osoo akkas hin tahin namnummaanuu manguddummaanuu maal naan jetti. Arra ka'ee Maal siin jettu arra silaa manguddummaan arra silaa jaarsaa jaartii oltu dhiisaa jedhani. Itti dhiisaan jaan sirraa qabee duniyaa sirraa qabee bar anaa qabu jiru bar an karaa kee ol deebinaan qalaasa fuudhee sitti ergee bar yaa duniyaa. Bar tara lamas bira ndatu mee bira haraa malee. Mee hin jeen gaa maal ni beektaa kheyrumaa fi maal. Jaarsallee taatu bira. Laa maal jechuu kiyya an bar yaa duniyaa teenya an tumisa keen fadhu an dhuguma rabbii baantaamii an walloluma isin namni nu isin haasoo kana kanaan jibbu jira an wali galtanii naaf tamaam nagayaan akka keessan ka duraanii jaalatee san duraanii nagaa wajji bultii teessan oofattanii fedha malee mush ani isa kanaas ta'ee amma gaa gosa dhugumaa hin aare amma gosa gizee inni si dhee booda bara hogguu asiin wal baafnu asiin wal baafnu ala kana hogguu darajaa ol buunu ala wal lolle namaatu tutuu gooha dhaganii gabbu'anii addanu oofan inni isa kute anis ol deebi'uu hin deebi'u asitti hin deebin jeeni tanumaafuu an hamtuu teessan hin fadhu ammallee rabbiin abbaa mana keetiiti an hamtuu walii yaadaadha takka waraqaan siirraa fuudhaa hin jiru. Duniyaa. Maaliif ni beektaa? Bikka rabbi nama dhaabu hin beekan. Arra yoo fattaalummaadhaan bikka tana hedduu seene boru tiyyaa badda duniyaa. Sii galaa? Bikka tanatti bikka roorroon hammaattee dhiignee guddate kanatti abbaa manaatii fi maarreef jinnis hin jirtu dhugaa dubbachuu. Amma manguddoon booda dhufte. Odoo lafti nagaa isaanis obboleessa kee micoota ni jibbitee waraqaa sii kannee fi kalas. Jeen telefoonaan illee jeen. Bar yoom bara akkas jeenis aboo ani waraqaa isiin kennuufi an jaartii yaa tanaas fuudhu bar dirqama kanatti an tanaas jiraachisuu ni danda'a tanaas jiraachuu ni danda'a birraa adda nu diiguu feetaa jedhe. Duuba tumuu maa dhiifne arra booda dhiise naan jaa. Bara oguu baadhe arra booda hin tuqu naan jaa bara. Jaartii lama waliin jiraachisuu dhiisi yoo maqaadhaaf jaartii lama qaba jechuuf gurra barbaade deeme malee namni takkaawu jiraachisuu hin dandeenye. Mee dhugaadha beektaa. Nama if dandeetu Dura jaartii dura dhugumattuu mee dhiira biyya teenya tana dhiira sanaa teenya tanaaf hin dhugadhaama namni hogguu takka teessise jechuun waan isiin barbaaddu guuteef takka daara mana arabaa irraa fuuran fuudhuu yaada malee osoo takka. Ifiifuu wajji marfattee wajji fiiguu jirtuu dalagatti fuudhuu yaaduun dura dhiphina sammuuti an tunnaa gala duniyaa teenya. An amma jaartii tiyyarratti feetu dhugaa see feetu dhiisi waan akkanaa yaaduuf illeen taa'u Rabbiin naa sin yaachisin. Yaadini yookaan maali Sii gala. jaartii fuutee hojii Eh, alhamdulillah, Rabbi namni wajjin haa rahaa jiraatu. qabuu boo jaartii namni namni rahaa qabuu tamaam jaartii takkittii sanii hojii mee laali baar amma dura gaafa jaartii takkittii sanii hojii Bar jiraatu duraan rahaa fi bifa inni qabu laali. Amma maal jetta Oromoon beektaa? Tamaa. Tanuma keessatti Jaafar Alii dhageeffattee gaafa jaartii takkaa waan dhabde waan qabduu san. Eeywa. Gaafa jaartii lamaa yaa'ii manaan dhabduu. Gaafa sadii baarreen rushii qabduu jee bar. Gaafa afurii qalbiin fayyaan qabdu. Qalbiin fayyaan qabdu. Gaafa shanii takka nikaan qabdu. Akkas jedhaniira. Jaafar Alii duraan fixe dhuguma. Umaama shaara irraa isaa Jaartuma guba takkittii tee ta si wajjiin abdi an dhagaan si hima takkittii tee ta ilmaan sii qabdu ta si balloo fi gaarii fi kan hunda si keessa rakkoo keessa si hojii jiraattu tanumaa si baasaan siin jaa obboleessa kiyya nagayaan ammallee an siin gorsa manan na eegi joo naas telefoonaa na jalaa fuudhutti hin jirtu mana dhufu manarraa isin arku bikka kana ooltaa sin beeku adeeroon illee silaa gaa dalagaan oola dalagaa tiyaa san irraa hafuun taatu silaa sittiin dhufaa isii mana jiru gizee an dhufuu deemu kara kortaan beeku Rabbi kheyri haa godhu takkallee. An garuu ammallee if gorsi bikka dhaabbattu if laaliin siin ja'a. Ummatattillee dheeranne duniyaa teenya salaamtaa gaafadhu. Hordoftoota kiyya an gara kiyyaatiin fixadhe hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu nagaan nu jiraadhaa siin ja'a. Akkanaatti itti dhedheereessuun dhiise haasoo kanaan mataa dhukkubsatan jedhanii isaan nutti aaranii nu jibbanii. Laa namni keenya nuuf dararamu jiraniin arke. Wallaahi Oromoon dhugaa waliin. Fitnaa harka isaaniin dura fitnaa harka jira. Wallaahi rifachuu jirtanii arguutti hin jira galatooma tanuma keessa Warreen na arrabsu jirtanis galatooma. Akkanatti hordoftoota keenya egaa inshallah viidiyoo bareedduu an waniin hawwii qabu Abdii fi isii walitti deebisee gammachuu duraanii duraan dhugatti wal jaalatan dhugatti ani jechuu kiyya namni ni hinaafaaf waan tana keessa waan tana keessaan dhufe hin beeku beekta. Arra ni maraate kanaaf ni jibbeen naa jibbee. Khayr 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 inshallah barta isaatis waan kana bar jaluma dalayna inshallah Ni maraate mataa dhukkuba tanaaf jaarsi akkana wadhalaatti godhattuun filima nadhoon fuudhaniiti. La rabbi khayr haa godhutti hordoftoota keenya isin dheeranneetiti. Nageen nuu jiraadha isiniin jenna bikka jirtanitti.